Mati bay. Biya ofi ya gadi sagarbu aduna manargu jaran arkafune akam jirtu kabajamtota ordoftota kenya kopi kenya kanan kesumota lama kabadde dia detinjira kesumone an arra kabadde dia dejru gargara professora awal qasim alo uk london university kelira akasmasi gazetesa abdi fiteti kutabiya minnesota magala minneapolis ratin kabadde dia dejra egan gargara professora awal qasim fi gazetesa abdi fite karatora skype tin oben nifana turtita suf ayoma tawki senif maka oben nif mata oromo maran guddan singalete fadda bagana gan nuftani sininjeda baye galatomi galatomi zinabo ferate senif wagotender bankesa nanno oromiyatti alature walin wanum argatureda qabatamatti jijjirama deenya kana akabiye kanatti akananno oromiyatti satu ak etiopiyatti dufe jiru barota darban kanaa wal qabsiistani yoolaltan akkamittiin tiin talamame isin nuu affeertaniitiniin dhimma kanarratti mari'achuu danda'uun kennayyuu aithink jijjiiramni biyya sanirratti deemaatiniin jiru maal akka fakkaatu jalaqqisa kanaaf isin galatoonfachuu barbaada jijjiiramni oromiyaa irratti akkasumas itoophiyaa irratti waggaa sadan afran darbeerraa jalqabeetiniin deemaatiniin ture maal fakkaata ka jetteef kuni jijjiirama baay'ee abdii namaa kennuudha. Biyya kennaaf qofa osoo hin taane biyyoota biraatiifis waan fakkeenya ta'uudha. Ani akka nama dhimma kana kaleennaan hordofaatiin turetti wanta kanarratti barreessaa haasaatiin turetti dubbiin haala kanaan daddafteetiin hin deemti karaa kanarra hin deemti illee jedheetiin hin eegne ture. Garuu ammoo walumaa galatti jijjiiramni amma lafarratti mul'atu kuni waan baay'ee abdii namaa kennuudha. Gaafiin guddaan jijjiiramni kuni kunuunfameetiniin haala ummata oromootiif akkasumas ummata biyya san keessa jiraatuuf bu'aa buusuu danda'u tokkotti kunuunfamee gara fuulduraatti dhufuu danda'a sustainable ta'uu danda'a isa jedhuudha. Yoo haala amma deemuu kanaan deemuu kan dandeenyu taate baay'ee deemuu waan dandeenyu natti fakkaata. Kana gara fuulduraa sagantaa marima kanarratti gadi bu'ennaan wantoota adda addaa kaafneetiin mari'achuu dandeenya ta'a garuu walumaa galatti maal fakkaate sanaan jetteefi. Wanta baay'ee abdii namaa kennu wanta abdii namatti horu biyya saniif qofa osoo hin taane walumaa galatti Afrikaadhaaf iyyuu wanta fakkeenya ta'uu danda'u jedheetini fudhadha. Wanti agarru kuni haga ammaatti kan jiru jechuudha. Wanta simboolik ta'e akka fakkeenyaatti ilaalamuu danda'u qophii mootummaa jijjiiramaaf fe'ee jiru waan mul'isuu danda'uudha. Kana bira dabreetiniin garuu qabatamaan jijjiiramni kun gara fuulduraa haala kamiin mul'achuu danda'a haala kamiin tufuu danda'a. Wanta jedhu irratti ammasirra taa'eetiin wanti jennu hin jiru garuu wanti hanga ammaa deemaatiin hin jiru wanta abdii namaa kennu jedheetiin hin laalaanne. Akka gaazexeessaa bilchinaan waan uummata kanatti cichee hojjechaa jiruutitti jijjiirama jiru kan akkamitti argite? Kaleessi dukkana ture. Kaleessi waan baay'ee waan nu yaadjessan waan hedduu ture. Biyyi kun garamitti deemti laata? Biyya taatee dhaabbatti moo maaltu mudattuu mala laata? Inni jedhu yaadduu guddaa keessa mudatee ture. Dhiiga hedduu dhangala'e lafee hedduutu cabe lubbuu hedduutu itti dhabame sababa ta'eef yaaddoon kun garamitti deema laata inni jedhu baay'ee hunda keenya iyyuu baay'ee yaaddeessee ture. Jijjiiramni biyya tokko keessatti yeroo deemu yeroo hundumaa balaa guddaa baatee deema balaan kun immoo daangaansaa eessa ga'ee dhaabbata inni jedhu sodaa hunduma keenyaa ture. Guyyaan kun dhugumaan taanaan an akka kanatti ariifatee wantoota haala kanaan sisirrachaa hin deemu jedhee yaadee hin beeku karaa seeraa waan deemnu natti fakkaatee ture. Amma garuu waan nutti mul'achaatti jiru qilleensa abdiiti. Qilleensi abdii kun immoo akkuma waayilli koo Dr. Awal jedhaniif tursiisuun kunuunfachuun. Lafa qabachiisuun akkamitti danda'ama inni jedhu gaaffii biraan erga haalonni kun jijjiiramuu jalqabani saffisaan amma guyyoota 50 darbaniiru guyyoota 50 kana keessatti waa jechuun hin danda'amu garuu immoo waan kana garamitti jechi waadaan saba tokkoof abdii waadaan galamaatti jiru kun lafa bu'ee dhugumaan lubbuu horataa laata inni jedhu hunda keenyaaf gaaffiidha wanti mul'ataa jiru garuu wanti abdii namatti horu fakkaata. Baatii lama yeroon caalle keessatti
oji mumichi ministera Ethiopia Dr. Abiy Ahmed gango tirfani ojetan immo yero gababdu kana kesatu oji wana jeta mana kametini laltum kana ratma jetume I think mumichi ministera yero gababa kana kesatu yu ammo jarmay masan kesa bahe adan jarmay su ko malakata himbekna jarmay san kesa bahe yero gababa kana kesatu murtiwan inni dabarse abdin inni sabab sab la mota biyesan kesi jiratani horu yale wambaye abdin maken siyasa kesatti qabataman waaguchun barbaachisa da garu qabataman waaguchu dura wanta guchu barbaaddu san irratti hubanno umu dandahun wali galte umu dandahun jaalala ummata horachu dandahun kun baye barbaachisa wanta inni hojjechu barbaaduuf humna tahab jechuna kana wal qabdeetini hoolaalteetini injettu tarkaanfiin qabatama lafarratti fudhatame keessattiyyuu fakkeenyaaf hidhamtoota asiin dura dhimma siyaasaatiin wal qabate haqa malee dharaan qabamaniitiniin biyya san keessatti gadadoo adda addaa keessa turan hiikuu danda'uun hiikuu qofaa miti namoota tokko tokko namoota mootummaa biyya sanii irratti waraanaan jijjiira fiduudhaaf sochii adda addaa godhan ka hidhaman mana hidhaatii hiikanii namoota sanii sadarkaa mootummaatti simateetinii namoota san dubbisuun andaargachuu jechuu kiyya mormitoota adda addaa ka Oromoo fakkeenyaaf asiin dura biyya ambaa turan simatanii biyyatti deebisanii koottaa wajjin dalaguu dandeenya. Mormii biyya kana keessatti godhamu haasawa biyya kana keessatti godhamu sadarkaa isaa ol kaasuu dandeettanii gargaaru kana jedhaniitiin biyyatti waamuu danda'uun I think walumaa galatti tarkaanfiin fudhate hoolaa lo'anii wanta baay'ee akkuma reefu jedhe abdii namatti horuudha. Bulchitoonni darban aangaa'onni darban Oromoon biyya sanaatiif akka balaa ta'etti saboota biraatti himaa turanii wal sodaachisanii qoqqoodanii bituudhaaf. Akka isaanii tolutidha kan isaan Oromoo miidhagfataa turan sababa ta'eef saboonni biraan Oromoon kun gara giddu galeessaatti dhufee yoo gara aangootti dhufee biyyattii of harka galfate biyyattii diiguu mala kan jedhu sodaa gurguddaa saboota keessa ture. Kanaaf namni hundiyyuu ija qalaattuudhaan Oromoo ilaala ture. Kun hin dhalata jedhee namni yaade hin jiru. Arri garuu Oromoon biyyattii sanaa fi lafee dugdaa ta'uusaa haalatti mirkaneessetu jira. Namootumayyuu faallaa qabsoo kanaa ta'an haalatti affeeree wajjin taa'ee haasa'ee egeree biyyattii irratti haalan wajjin mari'anna jedhametu jira. Akka waayitikoo jedhanii hidhamtoota hiikuun hidhamtoota siyaasaa yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa keessatti badii tokko malee Oromummaa isaanii qofaadhaaf yakkamanii mana hidhaa keessa turan kanneen immoo kunoo waraana qabatanii dirreessachi ba'anii mootummaa kana humnaan galagalchuudhaaf iyyuu qabsoo jalqaban kana hunda hiikanii ofitti affeeranii immoo ta'anii waliin immoo maal goonu jechuun biyyattiin hagam tokko gara fuula duraatti akka deemaatti jirtu agarsiisa. Kun garuu furmaata jechuun ammas waayitikoo Dr. Awwal jedheera. Gara fuula duraatti inni kun bifa yoo jijjiirrate bifa jijjiirrachuu mala. Akkamitti gara fuula duraatti deemuu dandeenya? Akkamitti jijjiirama gara fuula duraa jiruutiif immoo dhaabbileen siyaasaa morkattoonni jedhaman kun barcuma tokko irratti dhufanii biyyattiidhaaf waan qaban gumaachanii akkamitti biyyatti jijjiiruun hin danda'ama isa jedhutti dhaabbilee moggaatti hafan hedduutu jira. Kanaaf hojii guddaatu isaan eeggata. Isa kana akkamitti fooyyessuudhaaf, akkamitti hojjechuudhaaf, akkamitti itti deemuudhaaf lafa kaawwatanii jiru inni jedhu wanta oollee bullee ilaallu ta'a. Miidiyaan OMN dabalatee isaat faan akkasumas immoo xiinxalaan siyaasaa fi daayireektarri OMN obbo Jawaar Mohaammadii fi Dr. Biraanuu Naggaarraas himatni akka adda citu taasiseeti jira mootummaan dhiyeenya kanaa. Inni kun hiikoo siyaasa biyya kanaa keessatti inni qabu akkamitti ilaalamame? Namoonni kunniin yookaan immoo miidiyaawwan kunniin jalqabumayyuu shoroor keessummaadhaan himatamuu hin qabanii ture. Namoonni dalagaa isaanii mormii akka lammiitti akka nama biyya sanirratti dantaa fi fedhii adda addaa qabutti yaadaa fi waan adda addaa dhiyeessaatiin turan
shororkeessummaadhaan himatamuun jalqabayyuu waan ta'uu hin qabne ture. Garuu ammoo akkuma beekamu mootummaan yeroo dheeraadhaaf seeratti fayyadamuudhaan namoota gaafii adda addaa kaasan dirree siyaasaatiin ala gochaatiin akka ture hin beekna. Wanti qaamota kanneen irrattis ta'e suma akkasiiti jechuudha. Karaa biraatiin namoonni gariin biyya san keessatti karaa nagahaatiin qabsaa'uudhaaf yaalii godhaatiin hin turanii suni ta'uu baannaan biyya bahaniitiin karaa adda addaatiin yaalii godhaatiin hin turanii walumaa galatti seeratti fayyadamaniitiin ol aantummaa garee tokkoo yeroo dheeraadhaaf jiraachisuudhaaf yaaliin godhaatiin hin turame daba guddaa uummata keenya irrattis uummata adda addaa akka Oromoon ta'in irrattis dalagaatiin hin ture. Suni dogongoraa mootummaan suni dogongora ta'uu hubatee himannaa qaamota kanneen irratti godhame kaasuun baay'ee waan barbaachisaa ture. Waan gaariidha. Poozitiivlii waan ilaalamuu qabu jechuudha. Namoota kaawwan irraa himannaa kaasaniitiin qaamota kanirraa himannaa wanti hin kaafneefis hin jiru tokkumaa jechuudha. Namoonni kunniin gara fuulduraatti miidiyaawwan kunniin bu'aa akkamii uummata Oromootiif saba sabummoota biyya san keessa jiraataniif gochuu danda'anii kun waan itti dhufnee ilaalluudha. Garuu ammoo akka miidiyaatti akka nama dhuunfaa tokkotti akka jaarmayaa hoogganus akka hoogganaa jaarmayaatti mirga qaba wanta sanniin gochuudhaaf. Dalagaan mootummaa seera baasanii seera heera jalatti jechuudha nama hundaafiyyuu. To'annaa nama hundaaf iyyuu eegumsa godhu tokko baasaniitiin namoonni seera san keessatti akka hojjetan gochuudha. Gaafa namoonni bakka seeraa bira dabraniitiin akka dalaganiitiin jedhan seerri hin gaafata eenyumayyuu jechuudha. Garuu gaafa seerri meeshaa siyaasaa ta'eetiin namoota mootummaadhaan walii galuu dhaban naannessuu fi ari'aniitiin hidhuudhaaf rakkoo adda addaa dhageessuudhaaf gaafa fayyadamu saniif gaafa jirra oolu suni baay'ee rakkoodha. Kanaaf wanti amma ta'uu qabu gara fuulduraatti namni hundiniyyuu seera biyyattii keessa jiru fudhateetiin hooga dalaguu danda'u taatee hireen suni kenname fireemworkiin suni uumame namoonni kun kontiriyuutii gochuu haalli itti danda'an jira hundiniyyuu jechuudha. Namoota kan kaatama maqaa kaafti osoo hin taane qaamota adda addaatu jira. Biyya isaanii irraa maqaa adda addaatiin ari'amanii kan achitti deebi'aniitiin akka dhuunfaattis akka jaarmayaattis hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Fireemworkiin heera jalatti hundiniyyuu itti hojjechuu danda'an tokko yoo kan jiraatu ta'ee suni hundaafiyyuu hiree gaarii uumaa biyyattiinis sanarraa fayyadamuu dandeetti. Biyyatti deebi'aniitiin dalagaa dalaguu jechuun diree siyaasaa banuu jechuun dirqama namoonni kun achi dhaqaniitiin mootummaa ta'an jechuu miti. Mormii fi haasawaa biyya san keessatti godhamu hin gargaaranii sadarkaa isaa ol kaasuu danda'anii. Kanaaf mirga namoota kanaa kabajuu qofa osoo hin ta'in biyyaafis bu'aa. Qabeessa waan ta'eef tarkaanfii gaariidha jedheetiin fudhadha. Mee Abdii, miidiyaa amma imanni isaa addaan cite keessallee hojjechaa turte dhimmoota kanaan wal qabsiistee ati akkamitti ilaalte? Dhiibbaan gara mootummaatiin keessumaa miidiyaa ani irra hojjechaa ture OMN irra ga'aa ture baay'ee hamaa ture. Gama mootummaatiin yeroo adda addaa tukkaanfamaa ture. Kun immoo maal agarsiisaa mootummaan dirree pireesii hundaa ukkaamsee ofiisaatii fi sagalee kan mataasaa qofaan akka dhaga'amu tattaaffii gochuudhaaf wanta abbalirraa kan ka'edha. Kanaaf jalqabumarraa kaasee fakkeenyaaf Jawaariin himachuun Jawaar biyya sana keessatti meeshaa waraanaa qabatee mootummaa dura dhaabbateemini kan inni hoogganu miidiyaadha. Miidiyaa sana yeroo adda addaatti ukkaamsuun yaalamaatti ture. Darbee immoo nama miidiyaa kana hoogganu immoo shororkeessummaadhaan biyya keessatti bakka inni hin jirretti himatanii seeratti dhiyeessuun jalqabumaa kaasee iyyuu fudhatama hin qabu waan fudhatama hin qabaanne ture. Kanaaf wanti tarkaanfiin amma fudhatame tarkaanfii masirree fudhatame jechuu nan danda'a. Biyya Oromoo dhaquun nama dhibu galuun nama dhibay. Biyya ofii yagaaddisa garbu aduun nama narguu jaran. Miidiyaan hawaasa tokko ceessuu keessatti ga'ee qaba. Miidiyaan afaan Oromootiin hundaa'ee hojjetaa jiru muraasa Oromoon miidiyaalee muraasa kan qabu. Miidiyaaluma amma irraa imanni irraa ka'e dabalatee miidiyaa amma irra teenyee waliin itti dubbachaa jirru kanadha takka. OBS jira Oromiyaan miidiyaawwan muraasa kan qabu uummanni Oromoo. Egaan
Ademsa medialen oromo kun itti deemaa jiran keessattuummoo miidiyaan amma irratti dubbachaa jirru kun waggoota darban kana akkamittiin ilaaltu mee OBN yeroo ammaa kana hojiin hojjetaa jiru fuulduraattis maal gochuu qaba maaltu sirratu qabas jettu mee miidiyaa kana irrattis wanti isin jettanoo jiraate. Waggaa tokkoon dabre kana keessatti wanti akka miidiyaatti isin dalagaatiin hin turtani wanta baay'ee nama ajaa'ibuudha. Laalli wanti tokko jechuun barbaada. Qabsoon kun qabsoon uummata Oromoo jechuudha. Waan kaleef dheengadda eegalee miti. Sabni keenya karaa adda addaatiin yeroo dheeraadhaaf haala danda'een dhimma falmataatiin hin ture, dhimma diddaatiin hin ture. Qabsoon kun immoo akkuma qabsoo kamiyyuu jechuudha kutaa adda addaa qaba. Wanti tokko ol ka'a, wanti akka taate gadi bu'aa, wanti akka filaat ta'eetiin hin deema. Garuu waggaa lamaan sadiin dabre kana haala adda ta'e tokkoon uummanni keenya dhiibbaa guddaa uumaatiin hin ture biyyattii sanarratti mootummaa sanarratti. Kanaaf faaktoriiwwan adda addaa gahee adda addaa taphatanii turanii namoonni adda addaa gahee adda addaa taphatanii turanii bakka tokko qofa ka'eetii miti wanti kun bakka kana gahee jechuudha. Kana keessatti jaarmayoonni adda addaa gaheen taphatan xiqqaa miti miidiyaadhaan adda addaa namoonni tokko tokko paartii mootummaa irra jiru OPDN gaheen isaan taphatan xiqqaa miti isinis akka miidiyaatti keessattiyyuu yeroo murteessaa ta'e keessatti gaheen isin taphatan xiqqaa hin turre. Wanti kun wanti inni godhumaa inni uummata keessatti abdii wayii uuma. Uummata keessatti amantii wayii uuma. So karaa OBN wanti godhamaatiin hin ture even nummaaf iyyuu jechuudha namoota ala taa'eetiin wanta adda addaa biyya keessatti deemaatiin hin jiru laalaatiin hin tureef. Okay. OBN hagana tokko bilisa godhaniitiin akka hojjetu eega hayyaman dhugama jirri kun mootummaan naannoo Oromiyaa jechuudha of jijjiiruuf. Biyyattis jijjiiruuf qophiidha jechuudha. Wanti jiru tokko signaalii guddaa kennaa ture jechuudha. Sanneen alas qophiiwwan adda addaa isin qopheessaatiin hin turtan wantoota adda addaa irratti hubannoo adda addaa uumuudhaan uummata biratti amantii fi abdii horuudhaan gahee guddaa taphataatiin hin turtanii. Amma miidiyaan gahee guddaa taphataatiin hin ture jenneetiin wayita galatoonfannu qabatama nuti keessa turre sanarraa kaaneeti. Qabatama jiru san keessa teennee yookaan achi keessa teenneetiin ilaalu qabna. Yeroo sanitti dubbiin garam deemtii yeroo wanta jedhu yeroo hin beekamin sanitti wanti dalagaatiin hin turtan qabsoo kanaaf bakka inni gahee kanaaf gahee mataa isaa wanta beekan itti fakkaata. Mee abdii akka gaazexeessaatti ati wanna asitti ta'aa ture achittis teessee miidiyaa sana keessattis yeroo adda addaatti barreeffaman wanta ati kallattii tokko tokko. Ka'aa turteetu jira miidiyaan toorratti akka deebi'u hojii uummataa akka hojjetu wanta xiqqeeqaati kennaa turtee jira arras mee maali akkamittiin madaalta waggoottan darbanii fi arra akkamittiin xiinxalta. Jijjiirama amma qabatamaatti argaatti jirru kan hundumaa fi gatiitti kaffalame jirtu gatiitti bahetu jirtu guyyaa kanaaf haadholii reefa mucaa isaanii irra taa'anii reebamanii mana tokko keessaatii dhala lama awwaallattee haati mee ta'ee deessi. Tarii hoogganoonni jijjiirama kanaaf sababa ta'anii hiriyoota isaanii qabsoo wajjin wal mufatanii wal lolanii wal cifataniiru ta'a. Gadi buunee Oromoo yoo ilaalle balbala Oromoo hundaa yoo rukunne garuu dhiigatutti dhangala'e lafeetutti cabe haadhotiitu ijoollee isaanii mana keessaatii baasanii reef awwaallatan. Kanaaf jijjiirama ta'a of jijjiiraa dhufee sadarkaa kana ga'e. Biyyoota guddatan keessatti miidiyaa jechuun qaama mootummaa arfaffaadha. Keessumaa legislatif, ekskatiivii, judishaalii taanee kan jiru pireesii. Kana jechuun miidiyaan akka mootummaan tokko aanga'aan mootummaa tokko iftoomina qabaatu, itti gaafatamummaa qabaatu, amanamummaa qabaatu miidiyaa dhiibbaa uumu jechuudha. Biyya keenya keessatti miidiyaan kan inni baroota darban guutuu tajaajilaa ture. Fiingee mootummaa biyya bulchuu ta'ee dhufa inni tajaajilaa ture. Mootummaa qofaa malee uummata isaa irratti dhiibbaa guddaa kan geggeessaa ture miidiyaan. Isa kana immoo argaa ture. Yeroo itti uummanni mirga isaatiif gadi ba'ee falmatu yeroo ijoolleen xobbeen karaa irratti cittee duutu OTV'n oomisha boqqolloo agarsiisa ture. Misooma har'a OBN amma tokko of jijjiireera jennee kan nuti dubbachuu dandeenyu sanaa wajjin yoo wal bira qabnee ilaalle
OBN jijirama gudda agarsiisera keessa saad agarsiisa jiras jijirammi kun immoo daangaansaa eessatti dhaabbatamoo itti fufa isa jedhu walii ilaaluu danda'uu qabna. Gaafa aangaa'onni mootummaa namoonni akka Dr. Abiyyi gadi ba'anii ani kana jechuu hin barbaanne miidiyaatu arraba koo darsee jedhanii zinaabuu komachuu jalqaban, gaafa isaan OBN'n komachuu jalqaban, gaafa isaan miidiyaa biyya keessaa komachuu jalqaban, gaafa gaazexeessitoonni PR irraa gaaffii fuudhanii aangoo aangaa'a mootummaa gaafachuu dhiisanii gaaffii sammuu isaanii keessaa baasanii aangaa'a mootummaa tokko akka inni itti gaafatamummaa godhu dhiibbaa irratti uumuu jalqaban, dhiibbaa dhiibbatti miidiyaan biyya sanaa jijjiirameeraa jennee akka haasofnu onnee horannaa jechuudha. Ammatti garuu qabatamaatti wanti nuyi ilaalaa jirru yoo jiraanne miidiyaalee jiran keessaati OBN dhiyeenyatti immoo OBS'inis argaatti jirraa jijjiirama guddaa agarsiisaatti jiru ofii isaanii keessatti. Jijjiirama kun bor kana caalee miidiyaan kun walaboomee itti fufaa isa jedhu moo deebi'ee dhiingee mootummaa ta'a isa jedhu walumaan ilaalla hanga har'aatti wanti jiru garuu jijjiirama guddaadha isa kanatti fufaa. Egaan gaaffii kiyya gara xumuraatti fiduudhaaf tokkummaa uummata Oromoo gidduutti dhufaa jiru sadarkaa biyyaattis haa ta'uu biyya alaatti lammiin Oromoo walitti dhufee tokkummaa uumuudhaaf sochii taasisaa jiru cimsamee Oromoon abbaa biyyummaa mirga argatee jiru fiixaan akka baafatuu fi hayyoota Oromoo irraa diyaasporaa irraa fi uummata Oromoo mara kan biyya gaggeessu irraa maaltu eegama hojiin gara fuulduraa jettumee. Uummanni keenya rakkoo hedduutu keessa baheetniin amma. Yeroo jalqabaatiif jechuudha. Beeksisuu tokko jala dabreetiniin jira. Wanta haaraa tokkorra gaheetiniin jira. Seenaa biyya sanii keessatti kutaa haaraa fuula haaraa garagalchineetiniin fuula sallaalaatiniin jira jechuudha. Garuu ammoo fuulli suni ammas adiidha. Homaa irratti hin barreeffamne. Wanti irratti dalagame tokko hin jiru. Institutionii noon ijaaramiin mootummaan akka mootummaatti. Ummataan jechuudha haala gadi bu'eenna qabu tokkoon wal dhageettiif walii galtee yoo kan qabaanne taate wal mormitootaan walii galtee yoo kan qabaanne taate akkuma abdiin reefu jedhe miidiyaan qaama mootummaa afraffaa ta'eetiin ilaalama keessattuu biyyoota guddatan kana keessatti miidiyaa fi siivil soosaayitiin haala vaayibrant ta'e tokkoon ajandaa amma mootummaa rifoormi jedheetiin haasawu kana sappoortaa godhan akka gargaaran. Yoo gochuu kan dandeenye taate beektonni Oromoos ta'ee kuuwwanis jechuudha. Haala konstiraaktiiv ta'e tokkoon jijjiirama amma godhamaatiin hin jiru kana kara uummata hundayyuu gargaaruu danda'u tokkotti poozitiivilii akka deemu yoo gochuu kan dandeenye taate wanti amma agarru kuni haala gabaabaa tokkoon gara duubaa deemuu danda'a. Wanti gara duubaa deemuu danda'uuf maa inni rakkoon biyya sanii yeroo baay'ee. Nuti wayyaalee jechuu dandeenya mootummaa kana sani jechuu dandeenya rakkoon inni guddaan haga tokko ammoo aadaa ta'ullee hubachuu qabna. Namoonni amma mootummaa adda addaa keessatti biyya sanitti abbaa irree ta'anitti uummata sarbaatiin turanii uummatuma san keessaa bahan namoonni isaan wajjin hojjetanis mootummaa godhaniitiin jechuudha uummatuma san keessaa bahanii uummanni isaan bitanis uummatuma sani osoo uummanni suni akka aadaatti bittaa akkasiitiif harkennuu dideetiin. Kan hin jiru taate mootummaan yeroo dheeraadhaaf akkasitti ture sun ittuu dhabuu danda'a. Haguma fedhe alaallee osoo qarqaaramee humnallee osoo qabaate jechuudha. Haga tokko bittaa akkasiisan uummannis haga tokko fudhateetiin hin jiraa jechuudha. Kana atiin hubachuu qabna. Diddaan hima jira namoonni hima ajjeefamanii mootummaan humnaan irra oolee jira garuu ammoo osoo uummanni bal'aan suni lakkii kun hin ta'u hin fudhannu jedheetiin hin jedhee mootummaan yeroo hagas dheeraadhaaf itti fufuu hin danda'u. Maal jechuu barbaadeeti? Haga tokko aadaan biyya sanii yoo hin jijjiiramne jijjiirra amma dhufe kana haala poozitiiv ta'e haala konstiraaktiiv ta'e tokkotti kunuunsinee gara fuulduraa oofu gadi buusuun xiqqoo rakkisaa ta'uu danda'a. Kanarratti gaheen akka Oromoottis beektonni adda addaa artistoota ta'uu danda'anii namoonni pirofeeshinii adda addaa qaban wanta kontiriibuutii godhan waa hedduutu jira. Karaa danda'een martinuu kontiriibuutii gochuu osoo danda'ee. Jijjiirama amma dhufeetiin hin jiru kana qaccee kan agarru kana atiitti abdii ta'eetiin kan mul'atu kana haala kamiin gadi buufnaa haala kamiin kunuunsifannaa waan jedhu irratti mariin godhamuu qaban natti fakkaata.
dandeetti adda addaa mudannoo adda addaa kennuu akka danda'an, namoonni adda addaa bakka adda addaa jiran, biyya keessas ka jiran, alas ka jiran, kanaaf ammoo mootummaan biyya jiru maalirratti akka gargaaramuu barbaadu ifa gochuu qaba. Haala namoonni gargaaruu barbaadan, kontiriibuutii gochuu barbaadan, kontiriibuutii gochuu itti danda'an karaan jiraachuu qaba. Fireemworkiin tokko jiraachuu qaba jechuudha. Namni calliseetummaan bakka tokkoo ilaalcha akkanaa qabaa, yaada akkanaa qabaa jedhee isiniin yaada sana achiin ga'uu hin danda'u. Hojiirra oolu jechuudha. Kanaaf wanti amma agarru kuni abdiin illee irra deddeebiitiin kaasetiin jira. Abdiidha malee wanta abdii bira ture tokko miti. Abdiin ammoo gahaa miti. Biyyattiin sun ammaan booda deebiteetiin wanta asiin dura keessa tursiisan keessa yookaan seentu taate rakkoon guddaan uumamuu danda'a. Rakkoon reefu abdiin osoo shakkinu rakkoo sanarraa deebinee rakkoo sanarraa hafnee jedhu sun uumamuu danda'a. Ekspekteeshiniin uummataa wanti amma uummanni eegu baay'ee guddaadha. Uummanni deebi'eetiniin qabatama duraan ture san keessatti bitamuu hin danda'u, haala saniin buluu hin danda'u. Laandiskeeppiitu jijjiirame, lafatu jijjiirame guutumaan guutuutti jechuudha. Kanaaf jijjiirama amma mul'atisaan wanta abdii namaa kennu kana kunuunfameetiniin haala kamiin uummata hundayyuu fayyadamuu akka danda'utti gara fuulduraa deemuu dandeenya isa jedhu I think partnershipii wayii jiraachuu qaba. Mootummaa fi humnoota adda addaa. Kana humnoota adda addaa wayii jedhu namoota dhuunfaa ta'uu danda'anii. Siviil sosaayitii ta'uu danda'a, jaarmayoota ta'uu danda'a. Kuni hundiniyyuu gahee qaba. Kuni hundiniyyuu akka steekholderiitti ilaalamee haala inni kontiriibuutii gochuu danda'u ni jaahu qaba. Wanni ta'uu malu, tumsi godhamuu malu, diyaasporaa birattis, hayyoota birattis maali? Wanni jalqabame kana galmaan ga'uudhaaf hojiin hojjetamuu malu maali jettee dhaamsi qabdume? Oromoon wal barbaadee akkaataa kanaan ba'aaf dhihaa kaabaaf kibbaa walitti dhufuu danda'uun wanta abdii guddaa namaa kennu. Abdii kana tursanii lubbuu itti horuun immoo ga'ee mootummaaf ga'ee miidiyaati akka Dr. Awwal jedhu. Miidiyaan isa kana keessatti qaawwi akka saaqamu gochuu hin qabu. Fakkeenya eeggadda yeroo cinaaksan irratti rakkoo hamaan ture miidiyaan hatattamaan otoo uummanni kun gadi ba'ee mootummaa komachuu hin jalqabin hunda dura miidiyaatu bakka sana ga'ee dhaqee maal dhabdan maaltu ta'e maal rakkattan jedhee uummata kana gaafatee gara ija uummataatti immoo fidee mootummaan immoo deebiitti laachuu danda'a ta'a. Yeroo mootummaan callisu miidiyaan yoo callise uummanni yeroo inni gaaffii isa barbaachisu tokko gaafatu gaaffiin sun waan mootummaa miidhu fakkaateetti argamee jennaan mootummaan kan callisu yoo ta'e tokkummaan kun akka nama mucucarra deemuuti. Mucucaatee iddoo ta'e tokkotti siqigaatee kufee jennaan bakka ta'e tokkotti deebi'uu danda'a. Isa kana jabeessee tursee qabuu kan danda'u mootummaa fi miidiyaadha. As keessatti uummanni ga'ee shoora guddaa qabachuu hin danda'a. Fakkeenyaaf wanta gaarii mul'ate tokko gaariidha jedhanii dubbachuu ija dunuunfatanii mormuu fi ija dunuunfatanii deeggaruun hawaasa keenya keessatti dhaabbachuu danda'u qaba. Ija dunuunfatanii deeggaruun ija dunuunfatanii mormuun gara gaarummaa itti nu geessu tokkoyyuu hin qabu. Kanaaf yeroo gaariin hojjetamu gaariin hojjetame. Yeroo hamaan hojjetamu immoo inni kun hamaadha jennee walitti himuu danda'uu qabna. Kanaaf hawaasa keenyas behavioral change amala jijjiiramu qabaachuu danda'uu qaba. Akkuma mootummaa miidiyaa warri kun sadan yeroo wal simanii walii wajjin deemuu danda'an tokkummaan uummataas hiitee gara hiikkoo gaarii qabaachuutti deemuu danda'a jedheetan amala. Biyya Oromoo. Dhaquun nama dhibu galuun nama dhibaye biyya ofii yagaaddisa garbu aduun nama narguu jaran. Akkasif hixarraa.